Ashamaa ashamaa harka jaallatamtootaa fi daawwattoota argamtan hundi keessan bakka turtanitti nageenyi fi araara waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akka bultan nagaadha. Nagaa kun hundee galata rabbii akkuma nagaa oolan akkasiin nagaa taata waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Laala istiif ijoollota madaamii kana. Nagaran qabanii yaa rabbii yaa rabbii. Sammuu namaa zura dhugaa. ونحن بس نصير بالعاصر ما حيطلع لنا معنا. Humnaa baay'ee baay'ee sammuu namaa zura بس dhugaa نصير waaqa. بالرابع. لا بس Nagaanii نصير بالسادس. Tapha jedhanii taphni isaanii wanni dikkiin qabu bakka hin qabu mana qaranii لا harkaan gadi hin ta'anii هنا dhugaa waaqa isaan nama aarsa dhugaa waaqa baay'ee tokko nama aarsa. Inni kana bira immoo yaa'ii isaanii yaa rabbi yaa rabbi. Nama baay'ee tokko nama aarsa. أميرة عمره 10. Nama hin dhaga'anii nama arrabsanii لا هو معه jireenya nama jibbisiisa. Namni لأن biyyaa رح يصير waca تسعة ijoollee بس ما magaalattiin jireenyi. أرجع. Inni tokko tokko waaqa jechuudha hoggaan duraan namni bu'aa kaasan haasudha yaamman dhaga'anii nama tsaddaan isaan deebisanii bukeessanii هو أكبر مني. أنا akka nama أكبر aarsu warri mana ijoollee jirtan هو beektanii keessattuu warri isaaniitiin dubbatan isaanii dubbatanii أكبر. yaa warra haadha ittiin dubbatu waan barbaadamudha wanna barbaadan. Inni guyyaatti waan meeqa cimsaatu mara أنا مية سنة. dhiisa isin jedhanii. Nama nagama na tsaddaanii 127. أنت hin darbatanii isaan akka namni hoggaa hojjennu 19. hundumaa taksanii hundumaa ni naddafnamti isaan hojjennitu hundumaa isaanii baranii wanni isaan keessa barbaadanii wayii yookiin meeshaa keessa fuudhuu dhaabbannee barbaada. يمكن 70. Isaan gadi isaanii isin buqqisanii isin buqqisanii hin gaggatanii waaqa akkam هو 80 80. kana biraa yaa'ii isaanii yaa'ii isaanii wanna tokko أنت وكنت meeshaa isaanii عمرك harka 7 وأنا كان عمري ho'isa gatanii أنا كان عمري barbaadisan. 3. أنا كنت أكثر منه. Kanaan akkan aarse akkan aarse maara ijoollee jechuudha yaa ana akkana jedhe waaqichi illee na dhageenya jechuudha yaa rabbii wana jaalate dhugaa كنت 3 yaa mana akkana hin jedhe waaqa jechuudha. بلد. لا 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 Kan jaalatu ta'e daa'ima. Guddaadhaan mucayyoon xiqqoo baay'ee baay'ee yoggaa mana isaanii dabalistee بس yoggaa هو كمان كان هو na baay'ee كان naaf shaggarsu ture jechuudha ammas immoo hoggaan achii هو بس يصير أنت عمرك 9 hoggaan أنت boonaa seenee بتصير gaafa na seenu بال gaafa dura dhuftu amala isaanii yaa rabbi gaafa dura mana isaanii dhufu amala isaanii بالملعب akka كنت أنا isaanii أسرع منه. bakka maal jedhu isinitti hime baay'een isin أنا ما بخاف gaafa منه gini si'a sadi si'a afur taa'u amma ji'a sadi taa'utti waggaa waan tokko wayii godhinaan jedhan نسيت شو هو الملعب. piliis naan jedhan piliis wanna akkanaa godhinaan jedhan malee شو ملعب؟ fidinaan jedhani شو اسمه؟ amma gini masuma نحن ما عندنا لازم akkanaan duraan nan dubbadhaa yoogaa isaan nan haaraa yoogaa isaan hojjedhee haala yookiin hojjedheetu ما manni بعرف qulqulluu ايه miti بتحطنا على الزمن. yookiin immoo raftiin qabu nan rafne na baay'ee na aara ture namni yookiin illee boqotee yookiin بيخلونا hojjetiin ogeessan شوي. rakkoon qaban gini asaddaa olii yoogaa diggaamee na jala taalaashoo baay'ee tokko natti dhaga'aman baay'ee boqotu jechuudha. شوي. Maaliif diggaamee irra بس إني deebi'an ما بعرف إنه ما عم بيشوفوني. isaan gini kana أنا عم بخليهم يشوفوني ما عم بيشوفوني. na baay'ee na أنت كنت boqotu. عم تركض قدام الباي. Biyya abbaa أنا بعد عم بعمل fi لك kan hojjetanii keessa لك أنا galan قد malee kan itti bubbulanii لك أنا kan قد itti إيه jiraatanii هادي. miti. Nama hojjennee keessa galutti. Warri akkanaa daa'imni sammuu isin zuurii obsa qabaadhaa. Obsa isinaa kennu gooftanii isinin jedha. Nama kanaatti waan hin dabarre jiru. Obsa qabaannee hin darbu waan hundumtuu obsa qabaannee hin darbu. Ijoolleen tokko tokko hin dhahan jechuudha. Gisee baay'ee jechuudha gaxarii nan deemaa isaan tokko taa'ee deeman jechuudha. Mana bakka lamaa qabanii mana isaanii osoo hin taane mana warra akka akaakayyuu fi akka gaafa deemu jechuudha. Saraatiin takka hin jirti. Lama ta'anii hojjannaa jechuudha. እና mana isaanii ilaalte mana isaati masarratti ati mana kana kan hoggaa fi mana teechee miti. Ani isaan tokko mana isaanii hin taane ajjeese daa'imota isaanii kana naan jette dhugaa waaqa. Naan baay'ee hoggaa ittiin 2 2 yookiin torbee 2s ji'a sin teenya kana keessatti ulfuutee keessaan deebistee ani gadi guyyaa tokko ibsa. Kan hin dhaawu miti. Dhiisaan jedhaan kana bicha gaafa bicha dhahee daa'ima isaaniitti hiyyeetu inni jedhu kaalaas bichaan jedhama biraa jedhu hin qabu. Namaan fi maaf itti iyyaa maaf hin haa balleessan nama barbaadan godha. Amma dandeenye amma dadhabne شوف شوف هذه تطلع هذه تطلع هذه تشوفني شوفني شو اللي بدك Waan akkasii isin jedha. طلعنا. Maaramiin jedha ijoollee keenya dhugaa waaqa ijoollee keenya jedhamanii ijoollee Itoophiyaa jedhamanii. Nuyi ijoollee warra kan siraatan guddises nuyi immoo ganaa warri biyya galis siraatan qaqqaawwanne guddisna akka aadaa biyya keenyaatti akka arabota kan guddisna tacamalaqsine. هلا وانا اول عندها رح تلعب معي. Waan akkasii isin jedha. Na ugaachuu walwalummaa yaa Rabbi nurra isaanii. Akka nama aarsu. Akkanaa nagaan naaf rafaa halkan gaarii isiniif haa ta'u baay'ee tokko isin jaaladha. Warri maatii kiyya ta'uu barbaadan seena tokko wanti like, share, subscribe naaf godhaa. Nagaan naaf bulaa halkan gaarii isiniif haa ta'u isin jedha. Baay'ee isin jaaladha.